Nageenya hangafuu kan jirtan kabajamtoota daawwattoota OMN oduu ijoo guyyaa kanaaf qabannee dhiyaanne isinitti himnaan Mohaammed Fantaaleetiin. Waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessa injifannoo gonfachuu beeksiseem godina Shawaa Kibbilixaa aanaa ammayyaa ganda ajjamoo kuraa keessatti waraanni bilisummaa Oromoo lola guyyaa kaleessa waraana PPO wajjin gaggeesse loltoota sinnicha irraa 30 yoo ajjeesu 25 madeessuu dubbi himaa waraana bilisummaa Oromoo odaa tarbiitu himeem. Tarkaanfi waraanni bilisummaa Oromoo fudhate kana hordofuun waraanni bilxiginaa dargaggoota lama ajjeesuun manneen jiraattota ibiddaan gubaa jiraachuun himameera. Odeessa birootiin jimataa dabree waraanni bilisummaa Oromoo aanaa tokkee kuttaa'e ganda Adarsaa Biilaa bakka Biilaa guddaa jedhamutti tarkaanfi waraana mootummaa irratti fudhateen loltoota sirnicha 15 ajjeese 13 madeessuu himaniiti jiru. Oduu walqabateen waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Kibbaa Cibraa Soddon Booroo injifannoo gonfachuun ibsameem. Dubbi himaan waraanni bilisummaa Oromoo odaa tarbii akka jedhanitti godina Gujii Bahaa aanaa Gumii Aldalloo Gandaa Boobaa bakka Addaa Illiddoo jedhamutti woboon tarkaanfii fudhatee jira. Tarkaanfii kanaan konkolaataan torba wajjin ala yoo taasifamu humnoonni mootummaa hedduunis ajjeefamu odaa tarbiitu himeem. Guyyuma kana waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Kibbaa Cibraan Soddon Booroo godina Gujii Bahaa aanaa Gumii Aldalloo Gandaa Boobaa fi Bulbul Jidduutti tarkaanfii waraana PP irratti fudhateen 5 yoo ajjeesu 9 caalaa madeessuus ibsaniiti jiru. Guddaa Harargee Lixaanaalee mi'eessuu fi gumbii mordoddeetti balaa hoongee mudatee fi qaala'insi jireenya hawaasa rakkoo hammaataaf saaxilaa jiraachuu jiraattonni himan. Jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Niitoorkitti akka himanitti hoongee mudatee fi qaala'insa jireenyatiin uummanni aanichaa beelaaf saaxilamee jira. Hawaasni aanota lamaanii jireenya isaanii horsiisa beelladoota fi qonnarratti kan hundaa'e yoo ta'u naannichatti roobni yeroo dheeraaf dhabamuun midhaan dhabuu beelladoonni isaaniitiis soorata dhabanii beelan hubamuun haala hammaataa keessa jiraachuu himu jiraattonni. Haala kana keessatti ammoo gatiin wantoota bu'uura jireenyaaf nama barbaachisan martuu garmalee qaala'uun hawaasa hoongeen hubame daran akka beelaan taasisee jiraachuu himanii jiru. Oromoonni Biriitaaniyaa jiraatan waraana Oromoo fi Oromiyaa irratti mootummaa bilxiginaatiin labsame balaaleffatan. Oromoonni Biriitaaniyaa jiraatan hiriira mormii magaalaa Landanitti bahaniin hawaasni addunyaa gochaasu kanneessa mootummaan Itoophiyaa naannoo Oromiyaatti lammiilee nagaa irratti raawwataa jiru dhaabsisuu qaba jedhan. Mootummaan bilxiginaa gochaa gara jabeenya uummata Oromoo irratti raawwataa jiru saffisaan akka dhaabu hubachiisanii loltoonni Oromiyaan alaa dhufanii Oromiyaa goolaa jiranis saffisaan bahuu qabu jedhan. Uummanni Oromoo tokkummaa isaa biyya keessaa fi alaa cimsee aggaamii irratti dhufe kana qolachuu akka qabus Oromoonni Biriitaaniyaa jiraatan yaamichaam dhiheessanii jiru. Ijoo kan xumuraatiin mootummaan Zimbaabwee pirezidaantii Itoophiyaa duraanii koloneel Mangistuu Haayilemaariyaam dabarsee kennuuf qophaa'u beeksiseem. Ministeerri raajii alaa Zimbaabwee Fireedark Shaabaa raadiyoo sagalee Ameerikaa waliin gaaffii fi deebii addaa taasisaniin koloneel Mangistuu Haayilemaariyaam kan yeroo dheeraaf Zimbaabwee keessatti baqattummaan jiraachaa jiran yoo Itoophiyaan karaa sirriin gaafatte Zimbaabween dabarsitee kennuuf qophooftu ta'uu himanii jiru. Ejjennoon Zimbaabwee kan miidhanaa kun ibsa ministeerri beeksisaa fi maxxansa Zimbaabwee bara 2009 baaseerraa adda ta'uu kan gabaase VON. Pirezidaantiin Itoophiyaa duraanii kun yakka dugugaa sanyii biyyi isaanii ittiin isaan barbaaddu jalaa akka ooluuf biyyi keenya da'oo hin taatu fi jedhama. Ministeerri beeksisaa fi maxxansa Zimbaabwee akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2009 Mangistuu Haayilemaariyaam baqataadha. Biyyi keenyas akka seera idila addunyaa kamittuu da'oo ni taati fi jedhee ture. Kabajamtoota fi daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Niitoork oduun ijoon guyyaa kanaaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata. Bal'ina oduu keenya idilee galgalaa keessa argattu hangasti qophiiwwan OMN haftee wajjin turtii gaarii.